akkasin jedhe akkas jechuu koo miti. Ammas akka hin miidhamneef siif sodaadheeni. Tole waanuma kamiifuu siin bilbila nagaa keenyaaf ta'e. Tole qoosaa akka har'aa garuu ittiin deebi'een. Tole ittiin deebi'u. Ammasii deemuun qaba. Nagaan ture. Tole. Intalli kun garuu maaliif na hordofti? Har'an gadhiisu. Baruun qaba waan isheen na hordoftuuf. Amma natti immoo eessa dhaqxe? Maqaa isaati. Seexanadha moo intalli kun nama dhagamu? Wayyoo qabameen olee. Shururu ya burtukaaneo damawala la besi fudengala. Shururu ya burtukaaneo damawala la besi fudengala. Shururu mani kenyalame. Har'a baay'ee tokko mukaa'een mukii koo kan irraanfachuuf jedheeni namatti bilbilachuuf yaadeen gaafan bilbila kaasu nan yaadadhe. Maal yaadatte? Edaa namatti bilbiladhu immoo hin qabun ture. Kan immoo gaafan yaadadhu mukiin koo dachaanatti ta'e. Nama mudata waan haaraa miti. Akkamitti nama tokkollee riyaa dhabdeeti? Kaleessa riyaa baay'een qaban ture. Nama baay'ees rakkoo keessaa baaseen ture. Maarree har'a eessa dhaqan isaan? Maaliif isaan biraan deemu? Inni rakkoo keessa ture rakkoo keessaa gaafa ba'u na dhiisee deeme. Inni kaan immoo riyyummaan isaanii kan sobaa kan yeroo waan ture yeroo isaanii fixannaan na biraa deeman. Kuni amalma namaati. Garuu ana qofa irratti moo nama biraa irrattis akkasitti raawwata? Akaakayyuun koo tokko maal akkanaan jedhe beektaa? Wanti akkasii kun gaafa si mudate baay'een gaddinii waanuma uumamuu qabuudhaan aan jedhe. Wanti akkamiiti? Wanti dirqamaan uumamu immoo maalidha? Osoon daandii deemuu naan jedhe. Guggeen tokko baalleen ishee cabee daandii irratti kufteen argee achumaan achii fuudhee galee kunuunsee baallee ishees wallaanee fayyisee fi gaafa baalleen ishii fayyu garuu nagattee balaliitee deemte deebitee sin dhufnee naan jedhe. Akkuma seenaa kooti kaa seenaan kunii fi seenaan koo tokko. Maaliif akaakayyuu koo dhiiftee deemte sitti fakkaata? Gantuu waan taateef malee nama ishee kunuunsee baallee ishee wallaanee fayyiseef akkamitti gattee deemte? Lakki dogongorteetta. Gantuu taatee osoo hin taane guggee fi namni waliin hin jiraatan. Namnis nama wajjin guggeenis guggeen wajjin jiraatu. Kanaafuu isaan dhiisanii deeman jettee gadduu hin qabdu. Garuu maal sin jedheen ture? Akka na biraan geenye akka carraa yoo natti dhufte sin ajjeesanaan jettee turte. Kanaafiyyuu maal gochuu dhufte re'aadha? Du'uun dhufe. Maal? Maaliif? Hin beeku. Garuu harki kee danda'ee na ajjeesa taanaan keessi kee danda'ee garaa natti jabaata taanaan na ajjeesi rakkoon qabu anu du'uun barbaada. Tole maal siif godhu? Maal irraa barbaadda? Oomaa yeroo akkasitti kophummaan natti dhaga'amu dhufee sitti haasaadha. Ani nama na dhaggeeffatu hin qabu. Ati deebinaan deebisiin. Garuu akka si bira dhufu qofa naaf eeyyami. Tole siif eeyyameera. Kanuma qofa? Eeyyee kanuma qofa. Kan biraa maalan barbaada? Waan ati barbaaddu maaliin hin beekare. Haalli kee garuu sana qofan fakkaatu.
Yeroo baay'ee na riifatta. Dhokattee na hordofta. Al tokko tokko immoo wantumti ati haasoftu iyyuu naaf hin galu. Anuma asirraan barbaadu. Ana afaan kootu jajjara malee keessi koo qulqulluudha. Booftis erga summii isaa facaasee booda keessi isaa qulqulluudha. Yeroo jettu naaf hin galle. Duuba kee ramtuun jiru taanaan rakkoo hin qabu. Yeroo kamuun waliin ta'uu dandeessa. Tole, guddaa galatoon. Manamma maramtee garaa koona raastaa Baraaree yoon dhufee sarkaa warra jirta Baraaree yoon dhufee sarkaa warra jirta Onneen kaatee hin ciisuu garaanii Onneen kaatee hin ciisuu garaanii Osoo yaadaan bochuu ijiin buruqini Ana malee kabiraa hin jaallatini Ana malee kabiraa hin jaallatini. Sima yaada oolaa, sima yaada bulee, yaadni keenya qabee mucayyoo magaala. Awwaaj gama ceesee olarraa dhaga'ee barbaadee jiidhamnaan barbaachisuu ba'ee argitan naafidaa dhabdanitti dhiiraa. Yee kennu? Ookoo. Addunyaa kanarraa maal sodaattaa? Maaliif na gaafattee? Homaa yaadumaam akkanumatti baruu barbaadeen natti mikaa? Tole, onnee koo baay'een sodaadha. Maaliif? Jechuun onnee ofiin sodaatu moo kennu? Eeyyee, onnee kan koo baay'een sodaadha. Kan ormaa garuu ani hin beeku. Sababa qabdaa? Eeyyee, sirriitti malee. Osoon sababa hin qabaanne akkasan jedha jettee yaaddaa? Tole, sababiin isaa maali jedhu? Onneen koo gaafa jaalatus gaafa jibbus hanga waan hin qabneefi. Yeroo jettu? Nama tokko gaafan jaaladhu hanga du'aatti gaafan jibbus akkasuma. Kanaafan baay'ee sodaadha. Jibbuun haa ta'u garuu nama jaallachuun carroomuudha. Maaf sodaattare? Maaliifan sodaadha beektaa? Naman jaaladhu miidhamnaan, ganamnaan, akkasumas jibbamnaan onneen koo baay'ee miidhamti. Ni cabdi. Caba onnee immoo doktorri kamiyyuu yaaluu hin danda'u. Kanaafan baay'ee sodaadha. Dhugaa keetti. Cabni onnee akka caba lafee cinaachaati. Hammuma sochootuun sitti cimaa deema. Garuu kennuu abjuu sodaa firriiwwan isaanii jedhu. Abjuu yoo argites tokko qofa. Irra deebii sitti mul'achuu hin danda'u. Yookiin abjuu biraallee argita malee. Kuni garuu... Kunis maarree waan darbe deebi'ee hin dhufu. Harkiyyuu dabaree wal dhiqa. Kan tokko cabse immoo tokkotu fayyisa. Madaa isa kanaa fayyuu hin dandeessu. Irraanfachuu malee. Namni haaraa dhufes madaa kana si irraanfachiisuu danda'a malee si fayyisuu hin danda'u. Irraanfachuun immoo fayyuu miti. Suuta suutaa killeen miilaan deemtii jedhu. Kanaafiyyuu hundumtuu suuta suuta irraanfachuurraa gara fayyuutti cabu. Obsiikoo dhiisi na amansiisuuf hin yaalin. Ani si wal moromuu hin danda'u. Amma ani filannoo mataa koo filadheen jira. Filannoo akkamii kennu? Filannoon koo ofii koof jaalachuu, ofii koof kabajuu, ofii koof jiraachuu. Kana booda namni akka na jaalatuuf jedhee eenyufiyyuu gad of hin qabu. Akka na jaalataniif jedhee amalan hin qabne namaaf hin gugguuf. Nama waliin jiraachuuf jedhees hin fakkeessu. Garuu kennu jaalalaaf gadi jechuun mo'amuu miti. Inni nama si jaalatuuf qofa. Malee nama si hin jaalanneef gadi jechuun salphina malee ulfina miti. Tole kennu dhiifama. Gaaffiin taane si gaafadheen miira biraa keessa si galche miti? Rakkoo hin qabu. Anis gaaffiidhuma keef deebisiif kenne malee miira biraa keessa hin galle. Tole, har'aani buna si affeeru? Oo, natti tola. Akkan buna baay'ee jaaladhu sirriitti baraa jirtaa jechuudha. Eeyyee kaa, eessaan hiriyaa kee obboleetti kee ta'eere? Hiriyyaa akka kee obboleettiidhaa olii argachuu kootti al tokko waaqa galateeffannuu? Galateeffannaadhaafis iddoodhuma isaa adeemu. Tole. Oo, dhiifama.